Ani yoon dulloomes, yoon maaltees, yoon dura heerumes, yoon dura dhiises, yoon amma heerumes anuma miti ani fayyoodhumaa jechuudha. Namni tokko dhufee maaliif manuma keetti si arrabsa? Har'a garuu dhiifama naa godha warri kaan dhugaan siniin jedha. Warri kaan dhiifama guddaa naa godha warreen na jaallattan. Warreen na deeggartan dhuguma siniin jedha. As keessa warreen na jaallattan sirriitti jirtu, warreen na deeggartan, warreen na jajjabeessitanis baay'ee jirtu, warri yaada gaarii naa qabdanis baay'ee jirtu. Keessuma keessaa namni tokko garuu hin dhabamu jechuudha. Kan nama qeequ, kan nama arrabsu, kan haamilee namaa tuqu jira jechuudha darbee. Obbolaanuu waliif hundi gaarii miti. Yeroo baay'ee garuu ani hin dubbadhu waan akkasii funaanee waan akkanaa hin dubbadhu. Kun garuu bakka dubbadhu malee waan na godheef nan dubbadha jechuudha. Ani kan piraankii godhu jaarsa kiyyadha. Kan piraankii hojjetu anadha. Viidiyoo kan maxxansu anadha. YouTube'ichi immoo kan kooti. Miti kan koo haga ta'ee jirutti nama ani irratti hojjedhes kan koo hamma ta'ee jirutti nama biraa hamma hin tuqnetti ani maaliif hin arrabsama? Dulloomtee ta'atii dura otoo jiraan sin fuudhin dura dulloomte ture sila dura eerumuu qabda ture otoo jiraan sin fuune ta'e eenyu si fuudha ture maaliif akkas hojjettaati dulloomtee ta'a? Anamma eessa koo dulloomesti na ilaala. Anamma dulloomeera. Siras dulloomeera moo qoyi jiraayyoo na fuudhu baatee namni biraa si kan si fuudhu hin jiru kan jettu. Wanti ko sirkara kokobiidhaan warri duri kokobii ko sirka jira moo hixaa ko sirka jira moo carraa ko tarka kee keessa jira. Yoo jira faana walitti hin dhufne ta'e. Namni na fuudhu akka hin jirre baqa kokobii na lakkooftee turtee gaafa dhaladhe warri duri kokobii faa lakkoofsifatan jedhu waan akkasii jira. Amma fakkeen wal fuudhuudhaaf yoo jedhanii namoonni sun lama maqaa haadhaa jedhanii kokobii kan lakkaa'an jiru. Moo kokobii san naa lakkaafteetu silaa jiraan toon fuunee ati hin fuudhamtu kan jedhu sii baasee barreeffama akkasii moo anarra dhimma qabda moo maali rakkoon kee dhugaa? Ila koomantii bareedaa barreessu yoommoo dabbare immoo caal jechuunis gaariidha. Jechoota hin malle namaan jedhanii booda dubbattuu nama godhu waan hin taane namatti barreessanii booda dubbattuu nama godhu mana ofiitti dhufanii nama arrabsanii dubbattuu nama godhu hanga dibee nama hin arrabsine awudansii koo hin arrabsine humaa tokko hin goone isin bohaarsuu yeroo wayyoo barumsa ta'e isin gorsuu waanan beeka kan hin jedhe kan ittiin amane viidiyoo isinii qopheessee isinii gadhiisuu. Kanaachi immoo mana koo keessatti immoo piraankii yoon hojjedhe jaarsa kiyyadha. Jaarsa keessuma cululuqaa kanarratti piraankii yoon hojjedhe wayi maaltu nama inaafsisa gurraacha? Anu akka namni hin inaafne duruma isaa akka namni hin inaafnee fi filannoo kiyya cululuqaa godhadhe jechuudha. Mo'icha cululuqaadhaan akkam faana jiraadhuufani gurraacha cululuqaa godhadhe jechuudha. Moo fayyoo haamilee gadi buusnaa jechoota akkasii jennaa maalii jedhe? Haamileen kiyya ottumaa ol ka'a. Kana garuu namoota tokko dhuguma akka an sirriitti dubbii danda'u akkani namaa deebisuus danda'u akka beekaniif jedheen baay'ee nan dhiisa. Koomantii baay'ee dhiisaan oola, dubbisee dhiisaan oola. Iskiriinshuutii faa godheen nama faatti ergee laali jedhaan oola namaanii dhugaa waaqaa jechuudha. Viidiyoo keenya torbee darbee keessatti faa kan abidda qabadhu kan elektirikii qabadhu kan jedhu koomantii akkasii faa argee iskiriinshuut godhee haadha eebbaattuu ergeen nan balleesse YouTube irra dhugaa waaqa. Baqa nama aniyyuu irra deebi'ee isiniin hin jedhu kana sheem dhugaa waaqa baay'ee nama qaanisa koomantichi. Kun garuu waa'ima dulluma koo waa'ee umurii koo waa'ee kokobii koo nama harkisan akka jiru mirkaneeffachuufan haasa'aa jira malee isa sanammaa yoomiyyuu naasa'u akkanumatti of keetti qabadheen du'a malee jechuudha. Waan namni namaa barreessa akkamitti hamma kanaatti namni nama yaadee jecha badaa itti yaadee namaan jedha. Anaan keessa koo maalitti beeka namni sun? Waan amma oduu akkana odeessaa yeroo hin jiru malee keessa koo maalitti beeka namni? Isinuu jechuudha hin beektan. Yeroo baay'ee viidiyoon hin dalaga. Viidiyoo jalqaba baay'ee nama gaddisiisu nan dalaga boodarra piraankii ni ta'a. Boodarra kolfanii ta'a. Boo'aana dhufa booda kolfata. Kanaaf keessa kiyyaa fi afaan kiyya garaagara. Piraankii yoon hojjedhes immoo yuutuubarri kamuu piraankii ni dalaga. YouTuber kan ta'e prank hin dalagne yoo jiraate
Umbeeku garuu gaasan wanta biraa YouTubein isaanii waan biraa ta'uu danda'a waan karoora biraa qabaachuu danda'a garuu YouTuber ta'e biraan ki namni kamuu haala barbaadeen hin dalaga jechuudha. Jaarsa kee ittiin haasa'iini osoo inni sin fuune ta'e namni si fuudhu hin jiru jechuun maal jechuudha akka ani maal yaaduufidha akka ani maal deebi'ee akkamii deebisuufidha. Dhuguma isiniin jedhala isaa yoo nama jabeessuu dadhabdan cal jedha. Yoo nama jabaadhu jechuu jalqabdan dadhabdanii dhiisuudha. Nama duubatti deebisuu, nama cabsuu kana baay'ee tokko danda'a jechuudha namni keenya keessa. Yoo ati mataa ol hin qabadha jette kan mataa gadi si dhawu baay'eetu jira jechuudha. Yoo ati cimee bakka ofitti amanamummaa kootiin waan hundumaa nan hojjedha keessaa nan ba'a jettee tattaafattee kan dhufee qossi godhu baay'eedha jechuudha. Yaada sanan akka ati qabattu akka ati duubatti deebitu kan si godhu baay'eedha jechuudha. Yoo inaaffaas ta'e likkumatti godhachuun baay'ee gaariidha jechuun inaaffaan namni tokko inaaffaa kan qabu jira. Hunda miti namni gaariini inaaffaa yoo ta'es likkiitti godhachuun baay'ee gaariidha. Akka namarraa hin beekamnetti barreessuun baay'ee gaariidha. Kan inaafan immoo nama waan gaarii hojjetu nama guguddaa irratti inaafan kun inaaffaa qajeelummaa jedhama. Inaaffaa qajeelummaan jira, inaaffaan jal'inaa jira. Fakkeenyaaf nama guddatee ol bahee waan hundumaa godhatetti akkamitti hojjedhanii akka nama kanaa ta'a yoo jette kun inaaffaa qajeelaadha. Hojii barbaadde kan nama sanatti inaaffaan jirtati. Hojii barbaadde akkamitti hojjete laata inni isaan achi ga'e laata yoo kun inaaffaa qajeelummaadha waan ta'eef inaaffaa qajeelummaa immoo seexanas ta'ee waaqas ta'ee si eeyyamamaa jechuudha. Garuu inaaffaa inni jal'inaa dhugaa waaqa jecha badaa namaan jedhanii kan seexanaati. Inaaffaan sirumayyuu gaafa seexan nama keessatti galudha jechuudha. Malee angaafan dhaladhe mana harmee kiyya bira hin jirtu. Gaafan garaadhaa bahe simiti kan handhuura koo simiti kan awwaale kan kiristinnaa na kaase simiti. Gaafan dhaqna qabadhe kan dhufee ofirra na kaa'e simiti jaala kiyya miti kiristinnaa kiyya miti. How you know ani amma dulloomu koof or dulloomu or not dulloomu. How you know akkamitti beekte? Anamma ganaadha yuutu umuriin kooyuu ganaa ijoolleedhaaniin xuuxxoo yuutuu naa kennan jedhee nama ganaa of qusachaa jirudha. Akkamitti akkasitti na barreessiti serious jecha kan kennaan dudubbadhu sin kolfuu dandeessu ani garuu akkanuma expressionii kooti jechuudha. Yeroo baay'ee immoo yeroon dhaaru ta'u beekin Ingiliffa Ameerikaatu natti dhufa Ingiliffa Afrikaa iyyuu miti. Yeroo kanaafidha yeroo baay'ee kanan aaree viidiyoo hin dalagne maaliif jedhee Ingiliffa Ameerikaa yoo natti dhufe I don't know bakka I don't speak beekee hin dubbadhu yeroo sana jechuudha. Sorry dubbachuu waan hin beeknee fi hin aaree viidiyoo hin dalagu jechuudha. Ammallee akka of godhaan jira jechuudha gadi of deebisaan jira jechuudha akka hin aarreef. Anyways akkasin ta'ina dhugaa namoonni tokko keessa jirtanii akkana waan hin taane namaa hin barreessin dhugaa waaqa ana qofa miti namuma kamillee namuma tattaafataa jiru olin siqaa olin baha jedhee waan beekuuf waan qabuun aktivitii isaatiin hojjetu gadi hin qabinaa dhugaa waaqa jabeessaa jabaadhutti nuufuufi jedhaa. Dhugumaan sinin ana qofa miti namoonni kaan illee jechuudha. Namni hojjetu kamuu guddachuu qaba. Namni hojjetu guddachuu qaba. Harki hojjete nyaachuu qaba jedha wangeelli. Dhugaa waaqa. Hojjennaan hin nyaatta jechuudha. Hojjennaan hin guddatta jechuudha. Namoota akkanatti dhimmanii creativity garaagaraa godhanii waan garaagaraa uumanii sammuu isaaniitiin otoo namni isaaniitti illee himin ofii isaanii yeroo baay'ee uumanii gara keessanitti dhiyeessan jaroota akkasii ajaa'ibsiifachuu qabdu dhugaa uumee fidaara waan ta'eef ofiisaatti yaadee qindeessee akkamiyoon godhe akkamitti yoon hojjedhe akkamitti yoon waraabee maal yoon jedhe maal yoon odeessee ta'a jedhee ofiisaa itti yaadee qindeessaara waan ta'eef namni kun baay'ee professionally nama ta'edha jechuudha. Nama baay'ee cimaadha jechuudha. Nama waa uumuu danda'udha jechuudha. Dhugaa ana ofiin jedhaan jiru baay'ee namootuma kaanuuf iyyuu yoo yaada kennitanii yaada positive ta'e kennaafi. Why? Jechi gaggaariin iyyuu hin dhumu bara kana keessa sanuu kan namni wal ceepha'u baratti duuni rakasa waa hunda kee rakasa ta'ee
namni akkuma qilleensaa fuudhamee deemu fakkeenyaaf qilleensi innaa ka'u kosii ta'ee peestaalii waan arge walitti bubbeefa namni akka kanaan yerootti darbaa jiru kana keessa dhugaa waaqa sirreessa nama qoccoluun gaarii miti namallee arrabsuun gaarii miti namattillee darbuun gaarii miti waan namaa nyaachuun illee gaarii miti dhugaan siniin jedha maaliif yeroon isaa gabaabbateera yeroomatti addunyaan kun dhumuu gahaa jira jechuudha kanaaf nama qajeelina yaadu nama gaarummaa yaadu nama yoo danda'ame karaa itti gargaartu yaadu dhugaa waaqa kunuu hojjetame hin dhumu jechuudha kunuu hojjetame hin dhumu jechuudha yeroo sana boqonnaa sammuu argatta nama yoo gargaarte boqonnaa sammuu nama gargaaruu jechuun maallaqa namaa kennuu miti baay'ee nama gargaaruu jechuun yeroo baay'ee maallaquma namaa kennutti yaadamu miti no kun yoo qabaatte kennitaaf kana yoo qabaatte fuutee kennitaaf hin qabdu taanaan garuu waan baay'eedhaan gargaaruu dandeessa waan baay'ee sammuu kee keessa isa jiru kennaa birrii maallaqni hin dhumti miti waan hin dhumne nama gargaaruu dandeessa. Haasaa koo keessatti garuu nama gaddisiise yoo jiraadhe soorii dhugaa waaqaa soorii haasaan kee garritti tokko nama kofalchiisa gar tokko nama aarsaa garri tokko immoo siireesiidha paartii sadii qaba. Kana hunda keetti warri natti mufattan garuu dhiifama.